Galata gadoo ta'e. Qilleensi jijjiiramnaan baddaa hanga gammoojjii samiin hursee mandee waan roobuuf ta'u moojii. Garuu wanni na dhibe samiin hammam roobullee bishaan dachitu baata. Bubbeen maaltu isa dhimnaan gamaaf gamana kaataa. Walfalmii bonaaf gannaa jidduutti awwaara kaasa gara oole fakkaataa maaf uumama dhamaasa. Inni bonaaf qabsaa'ee kaleessa muka raase akka duumessan finnee baala irraa harcaase. Bona umrii dheeressuu fi awwaara kaasee fiigee gombisaa irraa butee mana hiyyeessaa diigee hadhas ganni gigissee gaafa injifannoo labsu mukkeen ganna moosisan isa kan raasee jigsu. Warra doorsisa bonaaf harka kennachuu didan kanneen bonaan falmanii duumessa gannaa fidan fafakkeessuu wallaallaan hadha galata dhabanii gariin hiddaan buqqa'aa gariin dhaabbi cabanii. Bubbeen dabaree eegee asiifachi bubbisee isa mooyate faanaa dibbee reebee dhiichisee inni bonaaf qabsaa'ee dur gannaan lolaa ba'e gaafa ganni mooyates abbaa injifannoo ta'e. Warri fakkeessuu didanii baraaf dibbee dhayanii bariif baraan wodhabuun gannaan gadoo ta'anii warra raafamuu didan samiin bakakkaan dha'ee mukkeen mootii bosonaa hedduutu gogee hururee qoraan ibiddaa ta'e. Mammaaksi bifa dubbiitii dubbii dheeraa gabaabsaa garuu gamnatu hubatee ergaasaa keessaa baasaa dhageeffadha. Bara tokko tasa mana namaatti ibiddi qabatee abbaan manaas ba'ee ollatti iyyatee naddirmadhaa jedhee iyya banqaa buusee mandarris gabbayee wacee waliin uursee kuun biyyee hammaaree kuun bishaan firfirsaa ibiddichaarree buuf kuun baala fottoqsaa dubbiin cimaa dhufee qe'een walib bu'ee ibiddis manicha kutee gubbaan ba'ee raachi haroo keessaas iyyicha dhaga'ee maaltu gale jedhee haroo keessaa ba'ee waan isaa hubatuuf yoo itti dhiyaatu mana laalee arge yoo ibiddaan gubatu daddafee deebi'ee haroo keessa bu'ee raachan bishaan keessa jiran hunda waamee wanna argee dhufe isaanittis himee beenaa ka'aa jedhen deemnee itti birmannaa humnaa dadhabnullee waaqatti kadhannaa yookaan ibiddi kuni yoo dafee hin dhaamne nulleen barbadeessaa ka'a haa birmannu baanee haroo keessa jennaan gamni raachaa gariin akkas jedhe nu dhiisibbo maaltu nu galche nuti bishaan keessa gallaa bishaan hin gubatu warri mana citaa warri mana mukaa deemee haa birmatu jechuun itti qoosee gariin funyaan bute gartokkeen ni yaa'e yaadicha fudhate ibidda dallanee boba'ee laboobu samii dukkanaa'ee yandoo qaanqee roobu akka tasaa ta'ee gaaf bishaan dhumate namnis haroo laalee taanii kaa fudhate. Yeroo kana jara funyaan butee haroo keessatti hafe karaa yaadatamneen dubbiin itti dhufe jara birmatuudhaaf fedhiin manaan bayan kan didanii hafantu taanii kan baatamanii dursa achi gayan. Silaa namni ibidda dhaamsuu fi bishaan hin dhimbibu jaras bishaan waliin ibidda darbate akka isaanuu baananii bishaan hin gubatu jaratu gubate. Walloof haa dirmannu yookaan deebii isaa sumaaf dhiisa.